Atummaan uummataa gadi nan galtaa gammate iyyuu. Eega kana gaafa gammachuu keessa wallaaltee Gammachuun nama guyyaa hin Ni raafachaa Nama irraa nama yaadachiisa. Arra durbaa ta'a. Sabitu ni geenyaame. Ani bus dhufe jira. Saniif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam ta'aa dhawa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eeyywa. Har'a kana wanni asitti argamnuuf haflaa asitti agarmee dureessa. Akkasuma Akkasi. Eh? Akkasi. Wadda gore? Akkasi. Haflaa dureessa? Moo waan biraa godhu? Naa hablaan dhufne. Akkasuma bire? Eeyywa. Waan affeeramnee dhufneef kanaas ka adda nu baasa. Eh? Eenyu adda nu baasa? Abbaa gartee haflaa kan nu affeereetu adda nu baasa. Akkasuma bire? Maaliif akka dhufees yaadni isaa irraa waan irraa haflaa kana godhees. Hablaan qaawwanii godhe hablumaa fi hablaa haruusaa taate. Waan hablaa haruusaa taate akkana kaawwa haadha mana hijaatii fi haruusa kanaan godhaa jeetiin hablaan irraa kun haruusa jechuu kaawwa. Wanna gara keessaa qofa. Wanni asitti isin affeereef aruuza achaan isin yaame. Gammachuu haruusaatii fi isin yaame kaawwa hablaa haruusaa gammachuu haadha mana hijaalee gammachiisu. Haala kan hundaa'u affeeraa kanaaf yaamte lagaa. Tanaaf. Awwaatu affeeramtee dhufte akkasitti? Akkanaaf yaam? Akkasi gaa. Akkas taanaan gaa haflaa kaa nuu qofa yaa affeerte moo nama hundaa affeerte? Nama hedduu lakkise. Eessa wanti bara nama agarre? Namni Galma dhufanii seera. Eh? Galma dhufanii seera. Saan tun deemta kaa saan isa isa jirra ammaan tanaa turre namni as hin agarre numa qofa as dhaabbatamu gara dhufanii ni eeyna. Boodara dhufuun bakka oolan kaawaan bakka bu'u. Ha? Boodumarraan bakka bu'u. Saan irra jirra ammaan tanaa waa turre bar namaas dawwaltee yaameen isaa ulee nu yaadachiisne. Mungkin karaa jiranii seera. Akkam karaa jaali dawwali gaa eegas haa warra karaa jiru karaa jirtanii ji haa bellee kaa maal irraa haftanii har'aan kan ilaan kaan maan tanaas dhadhaabuu jirra saanis deemaa jirti waan kana ta'e jecha kaa laanuu waan kanaas wayitti baafte na fakkaata. Saa. Ni yaama ni hubachiisa. Noongi kun waqtiin wanni sii godhu takka hin jirtu jechuun si jaa. Afeerramtee namni afeerrattees kaa keessatti mul'atu. Dirqama argamuu qaba. Namni illee ammoo afeerramnee haa taanu ammoo namni haa itti dabalamuudha qaba namni afeerrattees. Sanuun biraa ugaa si bira jirti malee nu bira hin jirtu. Saa. Namni kun jechuun yoo ni dhufe sumaaf gartee hamilee godhaa nu hundaafillee gargaarsa inni yaadna. Saniifuu ati haflaa isin nu yaamteef kanaas ka haadha manaatti aruusa godhuu deemtaasa. Haadha manaa gammachiisuu deemta. Saa. Haadha manaa gaa waan kan itti si qopheessitee jirtaasa. Nama jirutti nu hundinuu inni Ridwaan haadha mana isaa gaa aruuza wajjin godhannaa jedhanii aruuza godhuudhaaf asirra nu afeeree jira. Aruuza san boodaan illee gaa kannaa surprise isii godhuudhaaf kannaan qopheessee jira jaa kannaa sanis gaa waan isiin taate walumaan laallaa afeeramne eegaanii jirraa miree kannaa san qofa waan taate gartee iddaan hin baafanne kannaa inni Sana waan agarre akkasii miti gara. Maa bira ga'e. Surprise godha jee gartee haa nutti dubbatu sanaas mee ni ilaalla. Namaa hunda garree maal kannaa maal kannaa? Namaa hunda garree. Nama Namni asii jedhame. yaani nama gaa siif geenyaa oolutu. Ni geessan boo. Ni keenya. Aruusi jettee bara aruusni nama xiqqaadha moo nama lama. Hedduu. Duuba isin lamaan kun jarreen kun waliinuu gosa akka jirtan. Haa amma dumaashii jabichaa nu bira jira. Nuti dhiirtii nam lama. Dhalaanuu haa nam tokko bichaa nu bira jira. Isin ammoo qindii qindii haa yaadanii isaa. Akkanaa isa fakkaata. Saniifuu nama Akkana fakkaata. Ayi. Amma aruuzaaf gaa dhugaadha amma. Qophii adeeroodhaa sima nama tokko walii yaame nuti taphatiniiti. Sanboota kaa dumaashiidhaas yaamneeti waan godhuuf deemtus aruuza goonuuf bakka takka hee jennee ililchinee si biraa yaana isaan nutti gubini. Amma yaamna namaas. Milaas meeshaa meeshaa garaa kana bittee bittee kaa jedhi bara ammaa hoo saan deemte. Qarshii mana bitte waan qaroo. Deeti gaatu. Gammachuu jaala. Ha? Gammachuu irra tanaa jaala. Gammachuu kana dhugaadha garuu immoo kaa waan isin itti beekta kana laaluu qabda baratis. Egaa. Namni kun dhufu qabate giseedhaan. Dhufuu qaba karaa jira. Akkana jaalaa kunoo. Atummaan uummataa gadi nan galtaa gammate iyyuu. Eega kana jaaba gammachuu keessa wallaaltee. Gammachuun nama guyyaa hin Ni raafachaa Nama irraa nama yaadachiisa. Arra durbaa ta'a. Sabitu ni geenyaame. Ani bus dhufe jira. Saniif ni eenna. Kalaas nama tokko waliin gaabbaree soomte haala kun dadhabee jiraati dhaabbinaanis hin fixini yoo namni jiraate ni dhaabbanna yookiin firaas irraa yaana. Amma isin hojjette warri. Isheenis gabbaateen seera. Akkasii mire. Dawwalii Isheen amma dhaphaa yaada tokko jira amma dura akkam goona isiidhaas yaamnee gisee isiin dhuftu irratti prank godhuu qabna osoo gartee inni gartee surprise gartee isii godhudha aruuza kana irratti gartee isaan osoo dura prank takka isii goonee isiidhaas hanqam takka isa akka jaalattuu fi hanqam takka gartee akka irraa hafuu hin dandeenye. Zoraaye. Irraa hafuu dandeessi moo ni jaalatti moo yoo gartee inni ni akkam goone yaada akkam irratti goona. Lakki inni ayyamaa dura irra godhuu isiidha. Boo biraa kira godhuudhaaf ni jeenta. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Awwa godhuu dhuu baatoni. Rakkoon qabu meete yaada nuti isii irra dalagoon laaltee nu dhuu baatte. Bara kanaaf sirraa yaa banneeti yoo biraan gara dalagne biraan ishee goonaati waan isiin gartee takkaa yaadin ta'e isheen quban qabne fa'aa fuunee irra darbina. Yoo jiirra qabda. Yoo isiin ati siin ta'u noo. Akkasuma ammaan tana isin ta'uu irratti. Haa yeroo naasii baate nuti namaa waan agarre nama isa irraa nu qabu ni jiruuti. Nuus hin ta'ini. Dura nama nu agarre san booda nu dhohitullee namni sun sirraa nu qaba gartee. Nurraa waan si qabuuf. Isa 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 Namni hin godhu. Irraa farda qalaat. Ammaan tana akkam goone ammaan tana ni beektaa. Yaa kalaas ammaa tana isii dawwal yaami. Isii yaamneeti. Isii yaami waan nu goonu yaami laala. Dura isaa wajjin waliin galuu qabna. Prank irra goona akkam jettaa atis biyya isheen dhufte ani deemuuf hin deemaa dhagaye asirratti aruuzaas naa godhi jettee eegas siifin godha si gammachiisee gammachuu ta'e kanaan booda waan hin deemu deemuuf akka gartee qalbiin keenya jala hin deemne akka sheenaa sitti nafneef jeetiin asirratti hannaas nannee gartee aruuzaas si godhee surprise si godhee deemu deemaa ummaatiyyaan na yaame daruurii deemuun qabaa jetteeni isii akkasii goonuu qabdaa akkasii prankiidhaan gartee akkas goonee sanarratti si jaalatti moo kan takka si jaalatti moo si jala yaanii si wajjin deemaa jetti moo yookaan deemne itti moo mee yaate si akkasitti addaan baafachuudha qabda. Taate? Jala dawwal yaami waa isii tabi. Lakki dura uummata yaami uummata dawwal yaami uummanni naa seenu san booda akkasitti wal gala. Wal gala? Isiidhaas uummata yaamannee isii boodaan godhanna. Amma isiidhaas prankiidha akkasii goone jennee akkasuma gaama isiidhaas prankiidha irra daleenne jennee isinoo jedhan yaada isaa kanarratti kam jettan. Yaada isaa kanarratti kennu afeerraan qabaa irraa aruuzaan godhachuu deemaa jennu yaame afeerraa isaa san haadha mana isaa sanis fidee waan xaana kana baasitti baasee jiraame nama hundaa'uu waan afeeree jiru jecha kanurraa hafes ni dhufaa akkasitti nu agarsiisuu qabaa inni. Afeeramtee dhufte? Afeerameetiin dhufe bee. Ati yoo jette Akkamatti afeertu nan jaalladha. Isaa saayiba keeti. Eessaa kiyya. Isaanii baga gammachiisiin qaba. Baga gammaddan jira. Ati yoo obboleessa isaatii mi? Innis irraa Jira obboleessa keetii kanarratti arga obboleessa keetii kanarratti maaltu sitti dhagahame? Gammachuu hedduu guddaa kana dhageenye irraa obboleessa kiyyaas fuudhee na cinaa dhaabbachuu qabda jee naaf eereen illee asumatti inni si cinaa dhaabbadhee walumaanuu baga rabbi nu gammachiisee jira. Yalla faaya otoo mee. Nuti rodaan irra aruuzaan qabaa haadha mana kiyyaatti aruuza qabu godhuun qabaa jeetti nu yaame. Kanaaf nu afeerree afeerraa isaa wajji gammachuu isaa gammachuu keenya jechuudha. Har'a isa cinaa dhaabbachuu qabnaa jennee as dhufe. Garuddaan irraa tana jara kan hundi ammaa namni afeerrate kanumaa mire galatoomaadhaa jee jara kana Galatooma oo alee tiyya galatooma. Alee kanuma qabda. Duraan kaane Egaa kan kana jira kunuu nama dhibba jaalaan hin qabu. Amma gaa atis garaan gartee bilbil sun jiini niis gidee daruurii prank gartee garaa qabattee loltee gartee prank deemuun qabaa jettee irratti nu dalaguudhaaf si qabdi. Yaada kana irra godhuudhaaf akkam jirtu? Akka gaarii. Awwa nama isheen akkasitti hin daldaleedha nama dawwalii nu yaami haa dhufee isaa dhufu awwa dhufu jiran isaa ulaa banii jiran isaa hoolaa ulaa nurraa banaa. Ammaan tana yaadne. Akkasuma gaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warraan tana gaa hunoo yaadne aruuzaa fayyadamnee kana jirraa gaa ammoo hunoo viidiyoon tun asirratti dhumatti ammaan booda gaa hunoo prankiidha gartee aruustitti irra godhu yaana prank tana gaa isinillee hin beektu waan isin taate gaa akka goonee gartee prank boochuus gaa innillee nu afaan garagalee nu dha'us viidiyoo kutaa lamaffarra walitti chaanaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.